barii barri miite. Siifaa ta'u jedheetan komii koo siif dhiyeesse, ergaatumtuu fudhattee bakka garaa kee geesse. Sin taajjabe yaa biyyee deegamtuu gaarii hin taane, maaf natti goote madaa gubaa garaadhaan baane. Maaf nyaatte haadha dhiiraa haadha dhala tokkitti, sin taajjabe anumtuu yaa gadhee yaa murtitti. Maaf galchuu didde maaloo maaf nyaatte ati koodee, kichuu toon liqimsiteem kanumaafan siin oode. Iyyis lafa sochoosee maraatuu akka boo'ichaa, qorxomsitee nyaatte ati haadha dhala tokkichaa. Akkasiif hin sifoofne fooniif lafeen dhalootaa, dhuguman si taajjabeem situ nyaate haadha gootaa. Sitti haa ta'u kaahirmii dhiigni kichuu lola'ee, si haa gubu siif hin ta'in lafeen sirratti bobahe. Kanan jiraatti waaddamee taajjabee si abaare, koodee tiyya fudhatteem kanaaf garaan na aare. Eegaa guyyaanis turtee biiftuunis bariif dhibdee, barbaannes ijibbaanneen birqiinis galuu diddee. Eegaan hundaa dadhabee lafaaf samiinis oodee, nagaa koos hin dagannee bee akkam jirta yaa koodee. Si haa ga'u nagaan koo nageenyi dhugaaf obbolummaa, mee akkam ofii jajjabatoo itti bartee laata kobummaa. Mee akkam ofii jajjabatoo itti bartee laata kobummaa. Mee waan si gaafadhaati xiqqoo natti himtaaree, akkami mee sitti hoo'ee manni firri siif ijaare. Akkuma kee durii sana fuulli kee si ifaa laata, moo dhala kee yaadatteetu tarii garaan si nyaata. Akkuma kee kaleessaa sana keessummaa hoo simattaa, waan taatee bira deemte takkaa lamaan itti mattaa. Maalitti matte mee maaloo firoottan kee achitti, nan aara jetteeni laata, moo maal yaaddeeti qalbiitti. Daftee itti bartee koodee tiyya warra sin beekne hundattuu, wajjin haasoftanii beektuu laata, waliinoo tattaphattuu. Maal siin jedhan mee maaloo akka ofii akaakayyuun kee, warri ati yaaddee bira deemte kan akka dhaqxuuf si akeeke. Warra barbaannee dhabne sana koodeewwan iddaaf tiruu, Dajanee fi Naggasaa badhaanee hoo tarimee achi jiru. Karaatti si eeganii jiruu laata, badhaanee fi dharraa barraaqaa, waan si barsiisan qabuuree birqiitiyya jireenyaaf daandii waaqaa. Ijoollee kee kaleessaa sana hoo hoosifteettaa laata harmayyuu, moo tarii otoo hin argin jooraa jirtaree ammayyuu. Egaa erga goote ati immoo koodee too erguma garaa kutatte, tokkicha kee maal jettee maaloo firoo kee hoo dhungattee. Tokkicha kee gatuun kee yaa birqii too tarii garaa sin nyaatu, waan itti dhaammatte qabdaa laata yeroo karra gad baatu. Maaloo bee yaa koodee tiyya yoo deessen ilmoo kee eebbisaafanii, malee ati duute too hawultii kee eebbisuu tasumaa yaanne ani. Tokkicha keetti dukkaneessitee maaf itti taateree ati dharraa, abdiin kutanne yaa koodee too si waamaa jira hanga har'aa. Jijjiirameeraa laata yaa koodee tiyya bifti kee sun akka bakkalcha barii, moo midhaaniif bishaan dhabdeetu daalachooftee jirta tarii. Gaafa kuftee lafa geessu yaa birqii too eenyuun waamte eenyuun dubbistee, yaa haadha too jettee ilaata harmee tee deessee si guddiste. Yookiin immoo tokkicha koo jettee iyati firoo kee hin barin gadheef gaarii, moo nama si dhaqqabu dhabnaanuu aartee callistee tarii. Ati immoo dabaree kee mee isin akkam jirtuu jettee maanan gaafanne, homaan dhageenye laata ati erga si dhabne waan nuu taane. Erga si dhabne yaa birqii too iyyinee kunoo mankaraarree, jiruun nutti golgolaa'ee halkaniif guyyaa wallaalle. Yoon boqannee beeknaree yaa koodee too erga gaafa si awwaalle, jiraannes naman taane duunes biyyoon uffanne qaamaaf qalbiidhaan waallalle. Gaafa nu harkaa baddee jalqabee yaa birqii too yoom deebiniree gara manaayyuu, boo'ichaafis ichi nu luqqaatee karaa ilaalaa jirra kunoo har'ayyuu. Otoo imimmaan keenyan qorii yaa koodee too jiraachaa jirra kulkulfachaa, bariitus dhiitus suma eegnaame hanga har'aa guggubachaa.
guyyaa si dhabnee eegallee birqii tiyya hawwiif karoorri qabnu karaatti hafee duuti kan kee yaa koodeetoo onnee nu seenee nu cabse lafee duuti kan kee yaa koodeetoo onnee nu seenee nu cabse lafee du'a kee sin amannee be yaa birqiitoo garaan na ciisuu didee tan gaaga'ama maaloo ati naaf gaabbimee adaraa bakka kee natu siif awwaalama eessumaa fuunaree maaloo yaa koodeetiyya nama akka kee garaa laafu garuu baga hin hammaatin baguma tolte hundaafuu eeyyen baga nyaachistee obaaste rakkataa hundaafuu laattee yoos boqatte lubbuun keeyyuu baguma garaadhaa laafte baga hin muufatin koodeetiyya gaarii samaas kan dandeesse otoo kabajamtuu otuma jaalatamtuu lafa dhugaayyuu geesse dhugaadhaati garaan jabaattu jajjabatoo gara laafettii namaa namni hunduu akka kee ta'ee otoo boqate mee maal qabaa nagaan boqadhu jechuu yaa birqiitiyyaa natti fakkaatee bee cubbuu rabbi siif haa laatu iddoo gaarii iddoo boqonnaaf gaaddisa lubbuu rabbi siif haa laatu iddoo gaarii iddoo boqonnaaf gaaddisa lubbuu egaanis waadan siif gala birqiitoo amma jaalala haqaaf koodummaa hin dagadhu tokkicha kan kee hin nyaadhu galfata obbolummaa ija keetinan ilaala koodeetiyya addan baasu garaa hiraa imaanaa kee yoom milikse na haa gubu ijji firaa galfata kee yoo nyaadhe birqiitoo lafeen kee na haa waraanu egaa ani siin kakadheeraa kan kee immoo haa ciisu garaanuu tokkicha kee siif haa baa'isu koodeetoo siif haa taasisu kaa muka hammeenyaa mul'anni isaa haa ta'u fagoo rabbi haa ibsuuf daandii jireenyaa nagaatti kaayaa koodeetoo yaa haadha jaalalaaf gammachuu onneen koos waan dandeessu mitiime tasumaayyuu si dagachuu biyyoon sittaa salphattu kaa birqiitiyya lubbuun kee haa galu jeennata boolla kees daadhin haa guutu kaa yaa giiftii kaayyoo fi mul'ata anis nan jiraadha kaa koodeetoo jireenya gaddaa fi corannaa gaafan si bira gahe qofaa bee kanan argadhu ani boqonnaa gaafan si bira gahe qofaa bee kanan argadhu ani boqonnaa naaf jabaadhu naaf danda'i birqiitoo si haa jabeessu ayyaanni maatiif firaa nagaadhan boqadhu kaa koodeetiyya maalan jedharee waan biraa rabbi siif haa laatu kaa koodeetoo jireenya bara baraan moo'ichaa wal dhabne kaa yaa birqiitiyya nagaatti haadha tokkichaa wal dhabne kaa yaa birqiitiyya nagaatti haadha tokkichaa